Kana qabuu qaban asla. Abdiin jira. Nuti akkamitti qabnu nuti akkamitti mana kana ganaa galuu dandeenya asla. Dalagaa. Haa imaaraa kanarra akkamitti galuu dandeenya yoo Ulaa kana cufattee hin galu. Kaardiin qaba as keessaa kun ulaa akkan akkamitti akkaan seenee ulaa kana gochifadhee hin beeku. Ulaa kana gala dhufte turan. Isaa agarraan maru taale kaan. Isaa agarraan maru taalee ol seene kilaasii tana. Ulaan kana dha. Cufa anaa bane jalaa. Maal jedhama? An isaan ittiin beekan sa'adaan na gabbuu ijoollee kun lafaatiin natti ol ba'a ijoollee Oromoon waliin dudufti. Ay miciyoollaa tanaa jira miin hin jiru gisee hunda dhaqee maan bana. Liifirraa jira barakka ittiin taa'u jira. Imaara kana kaamera hin jiru. Mee Ni laali. jira imaaraa gama jalaa ni jiraan haa hin dhiisnu wallaahi laatiin namicha kana hin dhiisu. Ni jira jala nama zubaalaa haroon taane darbuu ni arga namichi kun. Wallahi anaaf hin carraan Abdiin hin jiru silaa. Maal jechuun nuti hin dhiisnu. Urjii fi caaltuu amaan galchi mee antalee. Keenya an an akka an akka naan gallee wannumtu kunuu. Namni Nam lama. Sudaanii moo Araba? Suudaanii gurraatti rifeensi asirra jira kun oolaan carqii gurraatti hidhatanii addarratti. Akkamiin mana hedduu Allahu alam. Seeti mana kan Allahu cuftee alam. ulaa kan cuftee. Silkii sannaa laal. Yaa Rabbi Kunoo, eh. taana dubbiin hadhootte. Abdii irra dawwalime. Abdii irra dawwal. Eh? Irra mokkormee wallee karaa jiraan isaa dalagu jira. Nuyi andarsuma kana walitti haa qabu. Asii bahee maaliin godhaa miti. Yaa haloo dhaggeeffadha. Yaa ashu manni keessa. Manni xiyyaas kun bakki ta'e dukkaanni namicha eenyu gaa bakka kana bootaan. Tuutaa moo? Taara arba'in galtaa? Arba'in narraa walitti qabamee adii wanta kana. Ayyee dhufnee nuti. Badi ani badi ani badi ani badi. Yaa maatii. Yaa bu wallahi namarra fadha miskiina wallahi waan ispoonsaratti walitti coccoratti jalaa fudhanii. Ara kan lubbuun isii hafte alhamdulillah. Maali? Si aboo maarree maalleen maallaqa Maalleen dalagamee dhufa maal qaba maalleen? Wayyoo wayyoo wayyoo. Maal? Uma. Eh? Biildiingiin liiftiin hundi kaameeraa hin qabu bakka. Ashu. Ni jira jaani maara jala ni jira jaan kaameeraan. Kaameeraan ni jira jaan jala. Ashu. Oo. Biyya baga rabbi si baase. Maaltu kam akkam jechuu jirte saamuun ol seene baran. Yaa caaltuu narraa dhiisi wallaahi narraa dhiisi waan takka hojii irraa dubbadhu jirtu narraa dhiisi. Dooraana meeqa dooraana meeqa ishee dooraana meeqa. Wallaahi dolaara kumsa sadii dhibba torba ni waan tanan dolaara deeffadhee ciqaadhe wallaahi. Nutas gabbaa'e bakka ati. Eessa isa manni kee silkii taarektiin kan ta'e eenyu harka jirti? Kunoo silkiin harka jirti. Abdiin hin jiru sila ashu. Abdiin hin jiru. Maal jette? Abdiin hin jiru. Abdiin dalaga jira. Ganama kutee dalaga dalaga jira. Inni dhufee kaameraan laallamuu qaba dirqama. Ee kaameeraa alaalu hin dhiisu laa. Akkaan poolisaan dhaqan jenne mafifuu qabaa jira akkamiin godhee jira keenya. Yoo Inni kaameeraa kaan dhufee kaameraa laalu dhiisi ati. Ashu. abbaan bo'aa baami. Ashu tiyya. Isa isa waliin isa abbaa bo'aa baatu. Ee bilaash maallaqa fudhatee Caaltuu silkii isinii qabdaati. Miyaa si ayyee kootu mana keenya biratti achitti fileena. Arba'in mana kan biratti. Bilbila ashuu bilbila kaasi. Ashuu silkii nu jalaa kaase iyyee. Hogguu dhufne. Bilbila kaasi. Okei kanatti dhufa hojii. Ee daqiiqaa. Guyyoo amma eega lubbuu rabbi si baaseeti maal boocamti us? Ashuu maal si boochisaayi maal taatee oolu? Aboo lubbuun isin ni guraaramte. Kuusi maaliif godhe mana arabaa waggaa meeqa dalagdu wallahi kaayiroo tana keessatti. Caaltuu eessa jira? Caalaa dhufaa lubbuudhaan yoo isiin jiraatte. Yoo abdii sana Ashu uummanni wayii si wamaa si godhanii. Wayi si tuqanii Ashuu. Rabbiin na baase ableen akkana morma bira dabarte rabbiin na baase. Taajuun eessa jira Ashrafa? Suudaanidha. Na bira jira taajuun. Suudaanii. Eessa jira? Suudaanidha akkanuma nama hundaatti fixxee bara. Waannaan fayyaadha. Fayyaa jalaa ba'uudha. Kana caalaa rabbiin sii fiduu deema Ashuu. Waa takka waan itti gochuu hin qabdu. Kootu jiin. Abdi. Alo. Kaasi jalaa dura. Yaamu jirti. Alo. Inni haa dhufee kaameraa laalu dhiisi ati ittiin poolisa illee hin dawwaliin. Alo. Haa dhufee haa dhufee ilaalu Haa kaameeraa. dhufee amma laalee poolisa yoo barbaachisaa itti dawwalu. Ulaa ulaa nurraa qullafa. Ana taajudha. Ulaa qullafa. Amma mamaatti Andiraa manni ni jira rabbi mana jira. ugo. Ugo laatanii sana jala. Haa manni ni dhokata bareeddu. Karaa akkam karaa kanatti dhufe beeku fiigaa karaa kana baajaaj meeqa keessa Jira. makiinaa keessa osoo fiiguu. Hin jiran hin jiran laa hin jiran. Ati fuula isaanii beektaa? Awwayi akkattiin harkeen siin jee bar gizee ula. Liivirraan jiraami akkanattiin taa'u jiraa bar. Ulaa akkanumatti ijoollee itti haasawaa qulfii banee mormatti gabbaas. Akkanuma jeelaal ablee. Ee akka kanattiin kilaasii ol seenee hin beeku habiibtitii. Alhamdulillah baga rabbiin si hambiseerra. Indee. Amma eega rabbi lubbuu si baase wanni fudhatamte akka feete fidaa mataa kee jaa baasuti. Dhaga'i. Laa bas wallaahi. Jira. Way Oromoo miti Suudaan eessattiin harkee wal lola ayyaa nuuraanan. Eessattiin harka manaa gadi hin bahu sa'a 24 mana keessaan ta'a yookaan dalagaan ta'a. Amma ijoolleen dillee amma si dhufte sun dila reefu ati ijjitu sani eessa jiran? Hin dhageenye isin dilaanan uu jiru. Ani ishee nama jirti hirriba. Ashuu ashuu manni bakka tame manni kee bakka tame Jeela sila. bakka tame manni kee ni dhufna. Wallaa qimee namaa Ashuu moolitara namaa Ashuu dhageessaa? Moolitara fidi mee Ashuu. Gootaa mana kanaa himi. Mana araboo jaha kottaa ijoollee mana arba'iin ciis bakka Bakka shaqaxa. Arbeen mana arabooti. dukkaana haadha qalbeessaa kottaa dukkaana haadha qalbeessaa bira yoo dhufan dukkaana san biraan akkatti ol seenanii mana huccuu miiccan biraan oloo haa seenanii. Okay maaraa maaraa haati qalbeessaa jala jala diriirsani. Kana baasuu baatan boru karaa isinirra baafatan tokko tokko keessanitti arguuf teessan. Dukkaana haadha qalbeessaa bira jetti. Ashrafaa moolitara fidi Bakka mee. ni dhufna ayyee ni dhufna qoy. Caalaa